Bulchiinsa magaalaa Adaamaatti wal dorgommiin ispoortii kubbaa miilaa aanotaa eegale. Dorgommiin kun garee ispoortii 12 gidduutti kan taasifamu yoo ta'u, dirree ispoortii Daabee Garmaamaa kutaa magaalaa Luugootti argamutti eegaleera. Itti gaafatamaan waajjira dargaggoo fi ispoortii bulchiinsa magaalaa Adaamaa obbo Mulgeetaa Qaabatoo akka jedhanitti kaayyoon dorgommichaa walitti dhufeenyaa fi jaalala ispoortii dargaggoota gidduutti dagaagsuufi jedhan. Inni tokkoffaan ispoortii jajjabeessuudhaa fi karoorfannee aanaalee 19 qabnu hundarratti dargaggeessi iddoo oolmaa argatee tapha ispoortii kana akka shaakaluu danda'u isa cimsuudha jechuudha. Jaalala dadammaqiinsa waliigalaa ispoorteessitoota dargaggeessa keessatti uumuudhaaf hojii hojjechaa jirru. Dirree ispoortii Daabee Garmaamaa asiin dura karaa seeraan ala ta'een dhuunfachuuf qaamoleen tokko tattaaffii gochaa turuu kan ibsan obbo Mulgeetaan kana hambisuun iddoon kun dirree ispoortii ta'uu isaa mirkaneessuuf dirree kana filanne jedhan. Kaayyoon lammaffaa dirree kana faana falmii garaagaraatu jira. Jiddugala kanatti naannoo kana iddoon dargaggeessi itti bashannanuu danda'u, itti ooluu danda'u, oolmaa dargaggoo hin jiru. Akka magaalaatitti qabsoo guddaa gaggeessinee saayit pilaanii irraa argannee jirra. Saayit pilaanii itti fudhanne kanarratti qaamonni adda addaa nu ilaala jedhanii himannaa nurra bananii falmii nurra gaggeessaa jiranii. Kanaaf falmii kana bu'aa bahii hedduu keessa dabarree xiqqoo toora qabsiisaa jirra waan ta'eef hawaasni naannoo kanaas dargaggeessi naannoo kanaas lafti kun kiyyaa bakka oolmaa kiyyaati. Dargaggeessa har'aa qofa osoo hin taane daa'imman boru guddatanis akka lafa kanarratti fayyadamuu danda'an oolmaa isaanii bakka hin taane akka hin oolle gidduu kanatti lafa kana isaaniif dhugoomsuudhaaf lafti kun kenna ta'uusaa mirkaneessuudhaaf dorgommii irratti qopheessine jechuudha. Dorgommichi guyyaa 15f kan turu ta'us ibsaniiru. Guyyaan inni turu guyyaa 15 ol ni fixa jennee ilaalla. Dhumarratti ijoollee kanaaf warra injifannoo argataniif akka waajjira keenyaatti geeba badhaafnee kubbaa immoo itti fufiinsaan isaan asitti irratti shaakaluu danda'an mijeessuudhaaf deeggaruudhaaf qophoofnee jirra. Guyyaa 15f asitti tura. Taphni baniinsaa garee kubbaa miilaa bokkuu fi garee waliin gidduutti gaggeeffame galchii 2 qixaan goolabameera.